An duruu maatii baaritti fi saabiyaa. Sadaffaan si gammachiisee tuma filattee amma ittiin heerumaa baarii jettee taa'u jirta duraan qota jette. Maali gaa'ee kaayyoon heerumas maal ta'u? Namni nama namarra guddaa nama bulfataa hoo shabaabni manna nama bulchuu dhiisa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya ashama harka fuunee ilmaan Oromoo hundi keessanuu baganuuf jiraattan nutis ni jirra akka jirtan abdii qabna walumaanuu baga jiraanne galanni rabbii guddaaf haa ge'u ka guyyaa har'aatiin nu eege akkasii shu'aala soomanu jirra shu'aala soomanaadha shu'aalli soomana kaaniin adda hedduu ulfaata ramadaana soddommaniin adda maaltu ramadaana soddommaniin adda isa godha namni kaan asii nyaata manuma keessattuu tokko ni soomana tokko ni nyaata saniifuu gaa nama si cinaa nyaatu soomuun hedduu ulfaata akkasumatti darajaan isaatiis guddoodha suwaamni isaatiis guddaadha saniifuu tokko lama sadillee dandeessan irraa soomaadha. Akkuma inni ulfaatu sanitti suwaamni isaatiis waan guddaa ta'eef kanarraa illee warra qooda fudhate anaas isiniis rabbi haa godhu asumaan haadha abbaa keenya illee rabbi urmii nuuf haa dheeressu ramadaana amataatiin warra walitti deebi'u rabbi nu haa godhu ka dhukkubsatu rabbi nuuf haa aafiyu ka mana hidhaa jiru rabbi gannuuf haa dhiisu obboleeyyan keenya ilmaan Oromoo ka ardii Oromiyaa irratti bakka bakka miidhamullee miidhaasaa rabbiin miidhaa jalaa haa baasu akkasiin isiniin ja'a warri haadha abbaan karaa fuula rabbii duraa deeman warra jannataa rabbii isiniif haa godhu jannatul firdoosiin rabbi isiniif haa qananiisu obboleeyyan keenya warra bara dheengaddaa waliin soomni kabara nan jirrees warra fuula rabbii deeme jannatul firdoosiin rabbi nuuf haa qananiisu ka jiru urmii nuuf haa dheeressu nutilleen umurii barakaa qabdu rabbi nuuf haa kennu akkasiin isiniin ja'a jiruu biyya lamaanii rabbi nuuf haa bareechu jiruun duniyaadhaa jiruu keessummaati. Jiruun duutiin jirre jiruu akhiraati sunis jiruudha lachuu rabbi nuuf haa bareechuu duniyaa teenyallee rabbi nuuf haa bareechuu akhiraa teenyallee dura keenyallee rabbi nuuf haa bareechuun isiniin jaa anaas isiniis du'aayii tana aamiin jechuu hin dagatinaadha asumaan nabiyyii keenya nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam isarratti illee nagayaaf raammanni haa jiraatu akkasii irratti salaamadhaan isiniin jaa san booda waan hin qabadhee dhufettiin isiniif dabra maal qabattee dhuftee yoo jettan tasliimiin maraamaruu deema. Isii qofaa miti isii fi fatihaa irratti illee piraankii tamniin dalaga. Maal jeetiin irratti dalaga. Akkuma isin beeytan jalqaba dubbiin tasliim bikkii isiin lafaa kaateen waa'ee ililliin garaa gubaati. Dhiirru tasliim bakkuma san jirti immoo ilillii fi fatihaa waliin fayyan nagayaa waliin jiraachuu jiran fatihaalleen gaafa san ilillii garaa gubuuf waan kana ni godhuun qaba jettee lafaa kaatee turte. Saniifuu jarri waliin fayyan akka isin beeytanii tasliimoo bakkuma san jirti moo if duuba deebite. Eega jarri waliin fayyan waan hin godhuun qabu jettee if duuba deebitee jirti moo moochumaanuu lakki anis baara harkachuun qaba jettii waliin kalaallu taana. Ana ammoo piraankii irratti dalageetii ilaala. Piraankii hoggoonnu piraankiin piraankii dhugaatu jira. Ta keessa waliin wal maraamarruu jira. Tun ammoo maraamaraadha. Piraankii irratti dalagee piraankii san irratti ee lakki ani eega isaan waliin fayyan. Duraanuu isuma garaa gubuu fi waan kana godhuu kee irraa oolee itti moo moochumaan tasiitiis itti jabaattee bakka ga'uu qabdii jetti saniifuu bakka naa ga'uu qabdii jetti moo waan isin jettu waliin halaallu taana saniifuu hanga dhumaatti nu waliin daawwadha. Maal jaaniin gaa biyya keenyatti akka naannoo teenyaatti alawaada jedhama. Bakka nyaannetti dalagamu. Kushiinaas ni jedhama. Afaan Arabaatiin matbaxa jedhama. Akkuma waliigalaattu matbaxa jedhama na fakkaatti Arabiffaani. Matbaxaa nyaata godhu jiranii. Kaameraa kiyya kaayatiin isii wal yaama. Saniifuu waan isin jettu hanga dhumaan nu waliin daawwadhaan afeerraa teenyaa galatooma. Tasliim! Tasliim! Komme. Dhufe. Aftirri dhiyaate erga. Quraan dhiyaate. Dhiyaatte. Aftira godhi jirtanii. Aftara godhitti. Isin hoomaan soomanina? Nuti moo? Soomana? Soomantanii dhugaa? Eeywa. Soomananii aftira namaa godhuun gaa bareedaadha. Soomana nama qaddamu jechuun waan guddaa. Rabbi isin irraa jaalatu. Guyyuma lama soomanii malee haati lama soomanii. Kalee nyaachaa ooltanii yoo soomantamu. Kalee iidaa. Kalee iidatan. Iddoo qottee. Iddii guyyaa sadaffaadha. Kalee nyaanni. Su'aala soomanaan ka Rabbi isin laafise. Habba lama lama soomanii. Kuni beektaa hunquma Rabbi isin laafise baatii tana guutuu ni jira. Guyya guyyaan illee iddoo nama fudhachaa soomanuun ni ta'a. Bareeda. Wayii si gaafachuu fedha. Aadaa gaafadhu. Ati bakkuma gaafa duraa san jirta? Isin ilillee waliin fayyitanii? Ee Ati haa ilillee waliin fayyanii? akka ajaa'iba. Ayyaa. Namni hundi tokko mimma. Namni hundi tokko mi? Kaasanii Sun fuure. jaalalatee ture waan itti jaalatte sii goone maal ta'e? Allah. Maana gaafattare? Rabbiin guddaan naa walitti isin haa jaalatu. Ee Waan hin jaaladhu naa gootanii? waan itti jaalattu. Dhugumaan akkasiin bara. Jaartiin walii galuu ala Allah. Wanni nama gammachiisaa jiru. Ee wallaahi. Kaasaniifuu amma ati jalqaba. Innis fi wajjin akka jaalattan godhaadhaan jenne. Fatiyaan qaalii kee goote jaalattee tasliimillee dhageessee qaalii kee jaalanne tokko taane isiillee nu jaalatte waliin fayyine. Maashaallah. Gaa namni soomanaa waliin fayyee ammas deebi'ee wal loluun qaaniidha. Soomanni baanaa. Ulii wanni wal lolchiisaa qottee bara. Namni wal lolli namaa hoggu Yoo takka. wal lolaa jette gaan beeku. Sanuma hoggu jettee gaafatte. Yoo wal lolaa jette. La ani wal lolaa hogguma takka illee namaaf hin hawwu. Hogguma fedheewu nama wali fayyisuun jaaladha malee nama wal lolchiisuun jaaladhu. Xiqqeenya kiyyattu. Nama wal lolee na rakkisa malee namni walii gale na gammachiisa. Walii galee deessi rabbiin. Waliigala keessan sirraa waa dubbachuu deemaa nama. Maal dubbachuu deema itti haree wal lolaallee osoo hin ta'in jalqabaatiin illiin garaa gubaa jettee turte. Sanbara amma kan garaan gubne dhiisee waliif fayyine garaa gubuu Eeha garaan gubaa jettee turte mire itti haalleen akkas jettee turte. Amma jarri lamaan waliif fayyanii jiran. Akkasumaan gaafas kanatti yeroo mukaatee bisii garaa gubuuf hin ta'a. Baarinne. Akka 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 dura jettee akka. Sababuma ililliin naa taate malee ani waa garaa gubuu fi kana kana keessa jirtu. Saniifuu ani immoo bari yaani nan dhufe. Kalaas ani jarri lamaan waliin naa fayye tasliimilleen duraan kaa ilillii garaa gubuuf natti heerumuu kaate jaalala tiyyaa miti. Saniifuu ta garaa isaan gubuu natti heerumuu kaate tun haftu waan jiru na dhufe. Ati immoo fakkeenyaaf Fatiyaa fi ilillii waliin naa fayyani tasliim jidduu tana haa haftuu yaada jiru isa keessa jira. Tuma tana dirree baatee tuma dubbattuu achi qabdee as qabda. An ilillee Fatiyaanu sababa kiyyaa waliif fayyan. Silaa walitti illee fayyuuf illee hin deemanii. Dhuga naa. Sababa ana qotaa jee lafaa ka'ee ililli qotaa godhuudhaaf siin jaaladha jeetti Fatiyaa fi ililli illeen Wali fayyan. eeganii fi akka isiin irratti heerumtetti irratti heerumtu dhufte waliif Wali fayyuu fayyinee qabnaadhaan. Fatiyaallee fayyin. Waliif fayyan malee Ayiwa laala nama Fatiyaanis eega ta ilillii garaa naa gubdu dhufte ilillittiin fayyaa jettee fayyite. Akkasuma bira atilleen khalaas eega murtiin tiyya naa guutamte anilleen baara heerumee isii garaa gubuun qabaasaniif wali fayyine jettanii wali fayyitan. Garuu wali fayyinsi isaanii sababa keeti. Na'amsumaa wali fayyise. Anniin dadhabe. Silaaloo wallolli lama dooyi deebi'aare. Hin deebi'u. Khalaas saniifuu kaa. Wallolli kaayoo rabbiin deebise. Yoo rabbi deebise bara naafatee aan walloluu dandeenya. Arrabaa fi ilkeen wal madooyti. Dhugaa naam. Saniifuu ati kaa jaalala baarii fi miti jalqaba ka waan san goote saniifuu eega jarri waliif fayyan gaafa. Maaltu jira ree? Laa ni beektaa jaalalti bahar ni jirti ni gadi. Lakkuma bubbultuu siqaa siqaan maa amma jabaattee Ayyee. Hanga duraa irra moo? Hidda hidhattee jirti bakka hundi. Eega jarri waliif fayyan niin dhiisaa wanni jiru sitti hin dhufne? Akkamitti dhufuu dandeessi? Namni tokko gisee nama jaalate wayii ni dhiisa, ni jaalata akkamitti. Ayyee. Jaalattuun ma jaalatte, dhiiftuun ma dhiifta. Duuba. Jalqabaas qotaa osoo hin ta'in qotaa rabbumaa ta'ee jee malee qotaa jechuuf miti. Hay anuu duuba amma eega jarri olii fayyan tasliima haftuun na dhufte ati akkamitti hin dhufin? Hay duba duraan baharittiin heerumaa jee dila san guutuu akkas jee amma akkamitti deebi'ee isaa waliin fayyadee hafuu qabaa jaalata. Haa dandeenyaan kaa yoo teessuma. Waan hin taane ree. Akkamitti? Numa heerumu bas. Numa heerumu. Kakuu xiyya sanis guutee waa kakuullee bas ati waa hunda guutuu qabanii yaa waan duraan. Maal guutuu ree? Ati naan guutu. Ani Yoo siin guutuu Fatihaa fi Ilillii waliin naa fayyanii Ilillii fi Fatiyaan eeguu waliin naa fayyan tasliimnarraa hafuu qabdi jettees. Ani wanni na dhufe tasliimilleen eega jarri waliin fayyan waan san dhiisuun ooltu kalaas. Ani hin dhiifne ni dhiisaas keessa jiraati. Yoo si keessa jiraatte kaa? Na keessa hin jiru ture. Akkam? Ani yoo si keessa jiraatte kaa? Si dirquu sin fadhu eega isaan waliin fayyan kalaas ani duraanuu qotaan godhuu ka'e niin dhaabbadda yoo ta'e kalaas ani kuma obboleessa tokkootti gaa waliin jiraachuu. Malee tasliim duraan akkana jette akkamitti amma eega isaan waliin fayyan dhiifta jee kaas dirquu jechuudha. Na dirqillee sin jiru. Bas kaani yoo si keessa jiraatte tasliimaan irraa haftu atummaan jette sirraa hin beeku. Garuu waan irra dhaabbattee jechuu dandeessee naa ibsu qabda ture. Wanni irra dhaabbadhee jeemu. Wanni irra dhaabbadhee jee. Ehaa yoo na siin taanes yoo na fuudhuu keessaan qabdu. Laa ati naa ta'uu dhabuu miti ana. Yoo ammoo qalabatii liidamoodaan sii bitaa jette sun si qoccaates waan sadiin kana keessaa. Laa qalabatii waan sii bituu dadhabee tanumarraa hin takkasee kanaa. Tamam tanaaf tanaan naan Kun lamaan irraa qabaame tanumarraa hin takkasee kana kalaas yoo sii bituu dadhabee jiru. San natti ulfaattee deemti. Laasii daabaan sii bitaa naan jee roole sanii daaba sanii sitti ulfaatee. Laa tunis qarshii haadha obboleettii daabaati. Yoo sun natti ulfaatte tanumaan takkasee kana yoo san bituu dadhabe. Ayyeetu sababni maali? Sababni hoo? Hatti sila tasliim dhiisu. Sababni qalabatii sii bituu hin dadhabne hanga san iidarraa waan maafanii hanguma iidarraa waa feesaniin sii bita. Sababni ani ilaal jarri lamaan wali fayyaniin eega jarri lamaan wali fayyanii siin haftu jeeti. Ana haftu. Naan bisuu beekta? Yoon hin hafu jee utubumaatu. Hin hafu jee. Akkam ree? Hin hafu gaafas. Atis bara akkuma anan jee kana jechuun ooltu jechuudha. Dura ammaa haqaan mirre ati. Yoonii fi osoo Ilillii fi Fatiyaan sun walitti fayyin dura yoonii fi tasliimin taatu akhira jette ashaadu billahi intala tana hin fadhuu jette maalli isin eeywa. Ana ammaa sooyin sin fadhu jechuutti hin jiru bara. Duba hafuu qabdi na jettu fi isin fadhuun barre tokkuma. An sin fadhuu miti bara ammaas. Hojjechuu kiyya sin galle malee. Ani jarri lamaan eega waliin fayyan tasliimis gaafa san qotaa godhee gootee lafaaf qotaa kaate saniifuu amma qotaan san dabare harraa ooltuu waan jiru na keessa jira. Harraa ooltuu kalas qotaa miti. Baar jaaladhe gaa'e bas ka afaanumaanuu jaaladhe. Amartii bii bitattee harka kaa'attee deemtu tana saafirraa baaftuu jechuun na keessa jira. Tanamoo. Wallaahi hin baasu tana. Hin baasu? Wallaahi hin baasu. Maali qubee namicha lamata dhufu jijjiirrata? Hin jijjiirre. Silaatii fi ana addaan naafne yoo wallaahi billaahi hin baasu. Maali? Irra kaayatiin baasee bitee barbaalaalee yoo bitachuu fedhata biraa bitachuu inni wallaahi. Jarri si duraatu biin uffanne ati maaf uffata? Fatiyaatu Yoo si biraa deemes harkaateen taati. Fatiyaa mormaa qaba biin haa qabu. Wanti nuni qabdi. Hafiisaanis ni qabdi. Hafiisaa ni qabdi. Namni si jaalatu qaba. Ililli waan si jaalanne hin qabdu. Yeroo akkasii. Ati maama rabbiif dubartee maama doolii dhufu qubee isaa kaa'e. Kana immoo hin darbure. Kan darbitu. Kana kanas kana dhiifadhu amma dubbiin qotaa dhumte jara rabbi waliin fayyise sagalee takkaan owwaatanii kun akkana hojii jiraachuu jiran. Saniifuu ati. Anaaf naan jara lamaan akkatti waliin deessi garsiisa. Waliin deessi garsiisa? Yaa inni deebifta amma? Yaa uma duraan keessa turte san deebiteetumaan anaaf malee wanni biraa argamu hin jirtu. Maali? Tasliima hafuu qabdii uummanni waliin haa fayyee taanaan uummanni waliin sii fayyoo jiru ifiifuu wallaan osoo walitti hin kaafne. Siitutu tasliima akka hambisu godhee siitutu akka hambisu godhee ilaalaa gixxii. Wal fixan. Jechuun ati hafuun feetu? Hin fadhu. Hafuun fadhu. Maali? Maaliif hin hafa? Maaliif hin hafa? Anduruun maatii baaritti fi saabiyaa. Sadaffaan si gammachiisee tuma filattee amma ittiin heerumaa baarii jettee taa'u jirta duraan qota jette. Maali gaa'ee kaayyoon heerumas maal ta'u? Namni nama namarra guddaa nama bulfataa hoo shabaabni mantaa nama bulchuu dhiise. Waan si boodaan daladee ormi. Dafeen dulloome malee. Fuudhaan oolaa hin dafee dulloome. Ana booda dhalatte. Hala sanaa gatu tokkuma maali? Hiriyaani. Ayiwa hiriyaa. Narra guddaa taatus narra xiqqaa taatus. Kana mara xiqqaatis bareeda. Akkana. Kana mara xiqqaamu? Kanuma namarra guddaa wayya. Namarra guddaa yookaan likkii ta'e. Dhiirti kanuma lafa bulee wayya. Ee wallaahi. Kan lafa bulee sun. Tasliimiin fuudhaafillee osoo hin taane obboleettii tiyyaafillee namni na'u nama isii dura lafa bule. Anu tanumaafis sirra deema. Ammas Ati waan yaman dhuftee beera lama fuutee daftee akkana daddaltee malee guddina hamaa silaa tasliim fuune san hin qabdu ati. Numa ta'a jechuudha. Baarli kittaa. Jaartiin sadaffaa ta'uunis amma laalamma waayee jira beek. Si dura lamaa jira. Ati sadaffaa ta'uun tunis si gammachiiftee jirti jechuudha si tolee jira. Rakkoon qabu. Inaftu qoy amma fakkeenyaa yoo Wanni abbaan jaalate rajiijiin dalluudha jechuudha. Dhuga akkas jettee. Alas haa. Saniifuu hafuun deemtu. Saniifuu hafuun deemu naa jaalate wani naatee. Ilaala namoonni na dhufe meesiimu. Gaafni akkas jennee gaasittuun alhamdulillahi rabbil alamin baatii fi maali baatii ramadaanaa dabarsinee har'a geenye. Dhiiroo hanqa kana keessatti tasliim waattee yaaddee jijjiiramte moo yaadasiisan jijjiirte moo bakkuma san jirti jechuufis gaafachuu jira malee waan biraatiin miti. Ati bagana gaafattee anis hin jijjiiramne. Nama waan takka jee osoo hin goone irraa jijjiiramu miti. Bakkuma san jirte jechuudha. Bakkuma san hin jiru. Akkasii. Godhuudhaaf illee kaayyoo qabu. Waan hin juun argaa fitte salaamtaa godhime kaameraa jira. Mana kana keessa. Ati torbaan kana kaameeraa kaattetuma kaameeraa jira jechaadha. Laal kaameraa. Daawwattoota keenyaan tasliimachumaan jiru jette. Qollee biraan shakkitaniis akka fayyaatti. An qaama kanaan na hollata. Ati bar nama yaamtee gaafii nama gaafatta. Qaama kanaan na hollata bakka kaameraa jirti. Nama dura dalagu akkanaan dura. Ani qaamaan na hollata bakka kaameraan jirutti. Caaluma jettee miskiinii rabbii usteet matee fi haasoo. Kaameeraa meeqa? Laal kunoo. Waan jettuun jiimmee daawwattoota. Daawwattoota yaadda tasliim gartanii jirtanii dhugaa rabbii dubbachuudhaaf waan isiin si jaalatteef yookaan waan isiin si filatteef akkana gootee hinaan hin je'inaadha. Anilleen jaalaluma siisan dhiiroo bakka jirti moo jijjiiramtee waan jiruuf laalamma tarii tasliim yoo jijjiiramtee naaf isiin akkanuma caladdaa jennellee isin booda waa jechuun keessan hafan qabu. Bahar tasliim eessa keessa jechuun keessan hafan qabu. Saniif fuula keessan duratti yoo jijjiiramtees jijjiirama isii isin garsiisuudhaaf akka isinii hubattaniif maatii waan taataniif addaa isinii baasuu fi garuu tasliim bakkuma jirti. Baharilleen bakkuma san jira. Jarri lamaa walii galan jee waan tasliimi garagalu hin qabu. Tarii immoo isiin yaada akkasii yoo qabaatte baatii guutuu fursaan isii kanname kana keessatti itti yaaddee yaada addaatiin yoo dhufte jechuufin xiqqishoo waarraa babaasuuf akkana godhee asumaanuu dhiifama. Baharis bakkuma kaleessan jira. Atilleen akka bakka hin jijjiiramne. Bakkuma kalee jirta? Bakkuma kalee jirta. Anna shakkisiiftee akkas taana. Si shakkisiifne anilleen nama waan jee garagaluu miti. Akkasii daawwattoota keenya daawwattoota waan jettu dhiifama naa godhi garuu. Dhiifama sii godhe. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Kabajamtoota keenya. Akkasii daawwattoota keenya viidiyoo biraatiin hanqa walitti deebinutti yaada tasliimis gartanii jirtanii nagayaan nu turaan isiniin jaha baay'ee.